ሲፈጠር ልጅቷ አርግዛለች። የመጀመሪያውን ቪዲዮ መጀመሪያ አገባሻለሁ ያላትን Illee nu jidduutti fixxee jirti, xumurannee jirra. Kanaafuu ayyuu Goraawwate milkiin koosiin tole. Dhahaan Yoo yaa kam jirtu, fayyaa keessan, nagaadha, galata Rabbii. Sa'idoo fi Ayyuun wal fuudhaniitu yookiis immoo wal fuudhuudhaaf karoora akka qabatanii guyyaa akka fixatan dubbatatanii jiru jechuudha. Kan isaanii dhumeera jira jechuudha kana booddee. Namoonni diraamaadha maal maal jettanii, kunootti jechuudha, argaa jirtu adeemsa adeemsa keessa jechuudha. Akkasumas immoo dhukaasa Yemen irraa gara Itoophiyaattis immoo Sumayyaanis immoo darbaati jirti jechuudha. Egaa afaanuma isaaniirraa, viidiyoo isaaniirraa dhageenyaa jechuudha. Maanguddoollee nu jidduutti fixxee jirti, xumurannee jirra. Kanaafuu ayyuu amma wanti waliin mari'achuu dhufne, ayyuu wajjin mari'achuu deemna. Maanguddoon xumurattee ni fuutana jedhanii, ni fuudhe jedheeni uummata fuulduratti waadaa seene, waraqallee na farramsiisanii waan jiru isinii hima. Na injifatteerta. Ati koo yoom irraa akka Isan seerumsaa gaafa naan jedhan baay'een gammada jechuun baqa fedhiin qaba keessa kootiin. Anatti heerumuuf? Ee, fedhii guddaan qaba. Gaafa Baga lubbuun jiraattee, haala kanaan jiraattee gammaddee darseera. Hedduu anas gammachuu guddaa qaba. Osoo achiin dhabamte anis ilaale har'a eessa jira? Yookaan manidhaa keessatti shamee dhugaadha. Akkuma isin dhageessan jechuudha, jaarsolis ergataniitu fixanneeti jirra jedhanii uffata aadaa miidhagaa baataniitu nutti mul'atanii jiru jechuudha. Viidiyoon kun diraamaas haa ta'u, dhugaas haa ta'u, sobas haa ta'u, garuu barnoota guddaa qaba jechuudha. Dubartiin akkamitti akka dhiira jilgeenfachiisuu dandeessu asirraa barachuuti dandeessu. Maaliif reeni nama bultii qabudha jechuudha. Haa ta'u malee isheen garuu jaallatteet, jaalalaaf immoo aarsaan hin kaffalama akkuma hin gadda isiniin jedhe jechuudha. Aarsaa kaffaltee nama kana harka keessa galfachuudhaa fi qophiirra kan jirtuu fi akka xumurteedha kan isheen beeksisaatti jirtu jechuudha. Galmaan ishee haa ga'u, ishees immoo haa milkeessu. Akkasumallee nuyi immoo warra barnoota irraa fudhatu nu haa taasisu. Warra immoo dhukaasatti banu osoo hin hubatiin, akkasumallee maaliif goota, maaliif goota dhufirlee, kun viidiyoon kun deebii quubsaa ta'uuti danda'a jechuudha. Akkasuma dabalatee immoo Sumayyaan immoo maal jechaa jirti? Akkasuma Ayyuun immoo ulfadha. Ulfoofteeti jirti jedhamaa jira jechuudha. Kanaaf Sumayyaa waan ishee jettu dhaggeeffadha. አናደርግም ወተን ጊዜ ስለ አንቺ በቃ ምንም አልፈልግም በይ። እርግጠኛ ነኝ እንደዛ ነው የሚሆነው። ምንም አልፈልግም ሲፈጠር ልጅቷ አርግዛለች። የመጀመሪያውን ቪዲዮ መጀመሪያ አገባሻለሁ ያላትን ቪዲዮ እንትን ገብታችሁ እዛ ላይ ቀጭን ነበረች። እዚህ ጋር በተለይ እዚህ ጋር ቦርጮ ሁሉ ወጥቷል። Gaafa duraa mucayyoon qalloo turte, amma garuu furdatteerti, borciidhas ta'uu danda'as ta'uu dhiisuu danda'a, ulfoofteerti jirti, mucayyoo ulfeesseerta, kanaaf iyyuu akkana ta'aa jirtette isarratti dhukaasa banaatti jirti yookiin immoo dheekkamaatti jirti jechuudha. Kanaaf si jaallattee malee utuu hin ulfeessine ta'ee diraamaa kana qopheessanii sobaniitu sargilee na dhoowwataniitu ittiin qopheeffatanii xumuratanii jiru. Si duwwaa miti, nama hedduullee fuudhuu danda'ati, garuu rakkoo qabsila jaalatti waan ta'eef ishechuu dandeessa. Ittiin jetteerte jechuudha. Akka Ayyuun ulfoofteertu isheen illee gadi baasteerte jechuudha. Kan ammoo tarii citee of keessaa qabaachuun malti jechuudha. Kanaaf iyyuu kan milkii kan gammachuu isiniif haa ta'u jechuu jaallanna. Turtii gaarii.